La'allakum tatafakkaruuna takkaa'uu waajibun alaykum tafakkuru. Qur'aana Rabbii kana oggu qaraatan gallallaaluun isin irra dirqama jechuudha. Duuba maal jenna? في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. Maaya akkam ja'a. La'allakum tatafakkaruuna gallallaaluun keessan dirqama fi dunyaa wal aakhira jechuudha. Duniyaa akhiraa keessa gallallaaluun keessan dirqama jechuudha. Duniyaan ni dhuma, akhiraan hin dhumtu jechuudha. Duniyaa keessa dalagaadha, akhira taa'ee nyaadhuudha jechuudha. Nama asit dalagateetu ichi taa'ee ofirraa nyaata. ويسألونك si gaafatanii السائل هم المؤمنون mammaas. عن اليتامى hukmii joollee abbaan qabne irraa si gaafatanii قل ji'iini إصلاح لهم خير jechu. Haqa joollee kophaa eeguufi gaariidha. Hafitti laayin. Akkasit duuba gariin rakkate ha. Yoggaasi bu'e وإن تخالطوهم jechu. Yoo isaanii walin laaqqattaniis فإخوانكم obboleeyyan keessani في النسب والدينittis jechu. Haqa ijoollee kophaa firraa eegaa jennaan ilmaan eeha abbootii yataamaa tanaa ha. Edoo haqa yataamaa isaanii firraa eegan edoo firraa eegan cinqatan. Akkasii yoo waliin laaqattanii obboleeyyanuma keessan ka diinii dhalootaati jeen. Qadrii hiraata ijoollee as fuudhaniituma kafiititti idaan. Qadrii hiraata ijoollee laaqana ijoollee as fuudhaniituma kafiitti idaan jechuudha. Allah hamilee Rabbi nu haa kennu. والله يعلم رب العالمين ni beekaa المفسد nama haqa hiyyeessaa balleessu ka tolchurraa ni beeka lafatti hin dhiisu galata ni galchuufi ta'ala. Nama haqa yataamaa balleessu ka tolchurraa ni beeka jazaa ni galchuufi ta'a. ولو شاء الله edoo fedhe رب العالمين cinqii keeysan لأعنتكم isin cinqaa. إن الله عزيز حكيم. Rabbiin ogeessa jabaa waan hin dandeenyetti isin hin cinquu jechuudha. والله يعلم المفسد nama haqa hiyyeessaa balleessu ka tolchurraa ni beeka. ولو شاء الله edoo Rabbiin cinqii teeysan fedhe لأعنتكم isin cinqaa walin laaqachuufaa isin dhorkeeqa. Ay akkas jechuun. ويسألونك ammaa si gaafatan لعلكم تتفكرون anka كذلك akkuma ayaata akaamaa hunda addeeysatti kabiraallee addeeysee gargar babaasa. لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. Duniyaa akhira gallallaaltanii horii keessan jabeeyfachuun dirqama. Waan balleessurraa tiifachuun gara waan isa tolchuu jechu. ويسألونك عن اليتامى jechu. صغير لا أب له في حق الآدمي أو صغير لا أم له في حق البهائم أو صغير لا أب له ولا أم له في حق الطيور يعني. Wanni gablaan birrisu haadha abbaafuu ni yataamoyti. Wanni immoo miila afuriin deemu haadhumaa fi yataamoyti. Wanni miila lamaaniin deemu immoo namni abbumaa fi yataamaa waa haatin numa teeysi katti dalagu abbaa jedhanii. ويسألونك si gaafatan ماذا ينفقون hammam takka dhoortoo hannanna hammam takka sadaqanna hammam irraa sadaqanna jetta قل العفو waan tirfaate sadaqadhaa jechuun Waan isin irraa tirfaaye oguu haan akka jiru ayyu sadaqati afdalu qaala juhdul muqilli xiqqaa qabaniif dabarsuu caalaa. Amma Rabbiin waan namarraa tirfaaye sadaqatanii. Nabiin hoggaa takka akka jee maa kaana an zaarin maa kaana an zaari ghinan jee hoggaa dure. Waan namarraa tirfaawe sadaqachuu gaari akkuma qur'aana. Yoo irratti obsa dandayan juhdul muqilli caala jechuudha. Yoo obsa qabaatte ciniinnattee atii beela jiru sadaqachuu caala. Yoo obsa qabaatte. Hudduun taa'a akkuma nuti hudduun teenyutti. Haaya qul afwan kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayata qur'ana la'allakum tatafakkaruna dunya akhirah gallala jenne. Wayasalunaka haqa hiyyeessa abbaan qabne irraa si gaafatanii ji'iin islaahun lahum khayrun alaa hidatin kophatti waan ijoollee hiyyeeyyi'ii tiisuufiitu gaarii. Akkasii bar islaahun lahum alaa hida khayrun wa in tukaalixuuhum yoo isaanii walin laaqqattan jechuudha fakhalaxuu ta'aamahum bixa'aamihi wa sharaabahum bisharaabihi jechu qadrii dhihana isaaniiti ofii daatan obboleeyyan keessan ka dhalootaa fi iimaanaati jechu. Wallaahu Rabbal Aalamiina nama haqa hiyyeessaa balleessu ka tolchu irraa ni beeka. Wallaahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih jechuudha. Kan haqa hiyyeessaa balleessu ka tolchu irraa ni beeka lafan badduu jechuudha. Obboleeyyan dhaloota obboleeyyan iimaanaati waliin laaqattan. Ayyee. Walaw shaa Allahu la'anatakum jechuun. Rabbal aalamiinaan rakkoo teessan edoo fedhe isin rakka ittin dhiyaatina haqa yataamaa jee jechuun. Rakkoo teessan hin feene. Inna Allaha aziizun jechuun Rabbiin ogeessa jaba jechuun. آية دوبا. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. Haaya nama tokko keessatti bu'e aayaanni kuni eenyu jaaniini Abii Marsadul Ghanawii ka jaan gaaf tokko Abii Marsadul Ghanawii kana Nabi Muhammadiin gara Makkaa erge sirritti ka namuu quban qabne erge nama tokko sahaabaa irraa ka Makka hidhaadhaa baasii je'ee erge. Hoggaanii fi Makka dhaqu intaloo takkaan Makkaa sun jira ta inni jaalatu. Anaaq jedhaniin. Morma wahirra dheeraatti. Hoggaa isiin itti dhufte akka je'een islaaminaan haaraam gootee waan jaahiliyyummaa keessa jiru. Hamtu irra barbaaddi. Hamtuu sagalgaalummaa jaahilummaa keessa jirtu islaaminaan haaraam goote jee. Faqaalat akkas taatu firra anuma fuudhiihuu jette. Fuudhuu fedhe duuba inni. Fanazalat akkasii aayaanni buute. Rasuulaan hayyama gaafadha jee. Rasuulatti dhufe nabiin jalaa dide. Hin fuudhin jeen. Haaya walaa tankihuu hin fuudhina. Ayyuhal mu'minuuna yaa ummata mu'minaa hin fuudhina. Intaloo mushrikaa hin fuudhina. Hattaa yu'minnaan hamma Rabbi amantutti hin fuudhina. Wala amatun mu'minatun laal. Bilisittii sagalgaalummaa dalaydu ta mushrikaa tanarra gabrittii mu'minaa fuudhuudhaatiitu khayrun caala mushriktittii fuudhuurra walaw a'ajabatkum bareenni siidhaa qabeenyi siidhaa edoo akkaan isin gammachiisellee jechu. Mushrikummaafi malee sagalgaalummaallee miti. Sagalgaalummaa gaarrumaa toobbattii durka isaarree amantii waa qabanii mii kaa waan hin goone hin qabanii. Walaa tankihuu hin fuudhinaa ayyuhal mu'minuuna bu'eeba. Abii Marsadiin sun hoggaadha nabi dhufee nabi hayyama gaafate a'aa mu'minni mushrika hin fuudhu jeen. Aayaanninis akkasuma jee dhufe jechuudha. Walaa tankihuu hin fuudhina dhalaa mushrikaa hin fuudhina isin ammoo ummanni mu'minaa hin fuudhina hattaa yu'minnaan hamma amantutti hamma amantutti. Yoo Rabbi amante malee. Wala amatun mu'minatun jaabar. Gabrittii Rabbi amanteetu khayrun caala mushriktittii irra caala edoo akkaan isin gammachiiftellee hoddumminni horiisii bareenni fuulasiidhaati jechuudha. Haaya silaa ammoo namni mu'minaa ka waan bilisaan fuudhu qabu gabra fuudhuun irraa haraamii bar. Walaa tankihuu walaa tankihuu ammaas hin kannina walaa tun hayye walaa tunkihul mushrikiina Dhiira kaafiraatii dubra keessan hin kannina hattaa yu'minuu dhiirti mushrikaa ta kaafiraa sun hamma amantutti wala abdun mu'minun jechu gabricha Rabbi amanee dubra keessan kannuutu caalaa bar mushrika kaafiraatii kannuurra walaw a'jabakum edoo akkaan isin gammachiisee isin jaalachiisellee Bareenni fuula isaa ammaasoo hoddumminni qabeenya isaa jechu. Ulaa'ika jaartiin kaafiraa jaarsi kaafiraa kuni yadu'uuna jaarsaa jaartii isaanii ni yaaman ilannaarii gara ibiddaa yaaman gara sababaa ibiddaa. Jaartiin kaafiraa jaarsa isii kabarsiisuu barbaaddi. Jaarsi kaafiraa jaartii isaa kafarsiisuu barbaaddi. Kufrummaa godhuun gara ibiddaa yaamuu taate laal. Ulaa'ika jaarsi kaafiraatii fi jaartiin kaafiraa tuni yad'uuna jaarsa islaamaatii fi jaartii islaamaa san ni yaaman ilannaar gara sababaa ibiddaa wahuwal kufru kufrii yaaman jechuudha. Akkasiimi wallaahu rabbal aalamiinaanis ni yaama gara jannataa yaama jannataa islaaminna haa wal maghfiraa gara sababaa araaramaa yaama jaarsi kaafiraa jaartiin kaafiraa jaarsa islaamaatii fi jaartii islaamaa san gara sababaa ibiddaa yaaman kufrummaa yaaman. Wallaahu Rabbiin yad'uu ni yaama gara jannata araaramaatiin yaama gara sababaa jannata araaramaa wahuwa al-islaamu wal-iimaanu jechuudha. Ammoo ahla al-kitaab yoo taate hoo Yahudaa Nasaaraa yoo niifi taate kanuma jaarsinii fi jaartiiniif jaarsaa jaartii isaanii kana ibidduma yaaman isaaniis. Ahlal kitaabiin warri gaaf tokko Tawraa kanname, warri gaaf tokko Injiil kanname, amma arraan tana dhalaa Islaamaa amma namni Islaamaa dhalaa Yahudaa Nasaaraa ni fuuna yoo ja'an wal muhsanaatu min alladhiina uutul kitaaba hillun lakum jee. Haalaaluma. Waani gaaf tokkollee taatu kitaaba arkatanii fi kabajaa qaban jechuudha. Mushrikumma tokkuma. Isaanis Uzayrun ibnullaahi huma jedhan. Kaanis Iisaan ibnullaahi huma jedhan. Uzayr ilma Rabbiiti, Iisaan ilma Rabbii jechuu wanni irra shirkiin huma hin jiru. Walaakinnahu shirkiin isaanii wanni kabajaa godhatteef gaaf tokko kitaaba kannamanii jiran. Waani gaaf tokko kitaaba kannamanii jiraniif dhalaa isaanii islaamni ni fuudha, dhalaa islaamaatillee isaan fuudhuu hin dande'an. Waan mushrika kana ta'aniif laal. Walaa tunki'ul mushrikiina waan jeef. Kanuma ahlal kitaabaa sun shirkiis numa qaban. Haaya duuba ahlal kitaabii eenyuuni jedhan humul yahuudu wan nasaarumaani jedhan. Yahudaa warra amantiin isaanii Tawraatii dur, warra amantiin isaanii Injiilii dur. Fedhee qabla tabdiilaa qabla naskhiitiin dura qabata. Fedhee eega baddalamee nasakhame an yahuda an nasaaraadha ja'a yahudaa nasaaraadha huma jennaan. Gaafa rasuul gaafa amma aayaanni kun bu'uuhu ka rasuula bu'u kanaahu tawraatii injiiliin fagoo baddalameenis nasakhame. Kanuma inni baddalamee nasakhame ba'da tabdiilaa ba'da naskhiitii kanuma qabatanii yahudaa nasaara ja'an jechu. Haa galtuu gaa dubbiin. ويبين آياته آياتوان سا ربين غرغر بباسا للناس أمة لعلهم يتذكرون gorfamuun isaanii akka haqiiqaa ta'uufi. Aaya maal jenna? ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. يقول الله عز وجل ويسألونك والسائلون هم المؤمنون ويسألونك سقافة يا محمد ويسألونك يا محمد سقافة ما يكون كسي Gaaydaarraa ummanni Yahudaa ja'amu dhalaa heeydii qabdu fageeysuu keeysatti wajjin nyaatu, wajjin dhugu, mana isiin jirtu ol hin seentu faranjiin. Nasaaraan ammoo wajji nyaatti, wajji dhuyti, itti ida'amti, waa takka hin lagattu. Yoggaasi jaaniin kunoo Yahudaa Nasaaraanuu akkana nuti hoo akkam haa taanu jedhanii. Akkasii aayaanni bu'ee maasha Allah. Wayasaluunaka si gaafatan yaa Muhammadow anil mahiidiin masdarun miimiyyii jedhanii bakka dhiigni itti jiru san irraa si gaafatan. Takkaahuu dhiiga sun irraa si gaafatan. Qul ji'iini huwa dhiigni dhala jiru suni adhan miidhaadha, isiillee gadaameeysaa isii ni miidha, namichallee meeshaa siyaa ni miidha jechu. Dhukkubaa irraa dhufa jechu. Fa'tazilu nisaa dhalaa irraa fagaadha, itti ida'amuu irraa fagaadha, fil mahiidiin gizee haydii keessatti irraa fagaadha. Walaa taqrabuuhunna ittuun dhiyaatina hattaa yaxuhurna hamma dhiqattu jechu. Karaa Yahudaatiis. Dhiheeysuu keeysatti akkasiidhaan goone. Isna'uu kulla shay illa aljimaa'a jeen nabiin. Wajji jiraadha, mana wajji gala, wajji nyaadhaa dhuga, laakin dhawutti hin ida'aminaa. Akka nasaaraadhaa. Fageeysuttiis akka yahuudaadhaan godhina. Wajji nyaattee hin dhuydu, manaas hin seentu jechu. Wayasaluunaka si gaafatan yaa Muhammadoo mu'mintootaan si gaafata. Anil mahiidii dhiiga dhalaa irraa si gaafatan. Anil mahiidi bakka dhiinni irraa dhufu san irraa si gaafatanii qul ji'iini huwa adhan dhiinni dhala dhufu suni miidhaadhaa dhukkuba. Namichaa fi isiidhaafis hin tolu jechuudha. Huwa adhan miidhaadha. Huwa shay'un tata'adhaa bihi al-mar'atu intaloon miidhamaani wa ghayruhaa namichinin ni miidhamaani shurufkaa dhiigaatiinin ni miidhama. Haaya dhukkubaa sitti fidaa hoyi jechu. Haaya fa'tazilu nisaa'a dhalatti ida'amuu baana laa mana wajjin galinaa nyaattanii wajjin dhuginaa jechuu ka faranjiitiin dhalaa irraa fagaadha itti ida'amuu irraa fagaadha fil mahiidiin gizee heeydii keeysatti yaa Walaa taqrabuuhunna ittiihu hin dhiyaatina, jimaa'an jimaa'iin itti hin dhiyaatina hamma dhiqattee xahaarattutti. Hoggaadha dhiqattee xahaaratte fa'tuuhunna dhaqa bakka Rabbiin itti isin ajajetti naqa. Bakka Rabbiin itti isin ajajetti dhaqa. Wahuwa alqubulu duuna adduburi jedhaniin jechu. Faatuuhunna dhaqaa bakka Rabbiin halaal godhe dhaqa. Wahuwa alqubulu fuula dura gama boodaatiimi. Inna Allaaha Rabbal aalamiinaan warra badii balleeysaa irraa deebi'uu fedha. Wayuhibbul mutaxahhiriina warra wasakha hundarraa qulqullaa'uu fedha. Wasakha hundarra, xurii irraahiis, najisa irraahiis, dhiiga heeydii irraahiis, wasakha hundarraa nama qulqullaa'u jechu. Afaanis rigee qulqulleeyfatee, huccuudhaas miicatee, istanjaa dhabaas deemuu dhiisee, istanjumaan deemuu jechu. Haaya maali? نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. Ammaasi sababaan bu'uu aayaata kanaa Sababaan bu'uu aayaata kanaa nisaa'ukumii kanaa ka qaalatul yahuudaan akka jette namichi yoonii fi jaartii heeydii haaya namichi yoonii fi jaarti dhaqe gama boodaatiin gama duraatti yoo haajaa beelaan duyda duubaan gama duraatitti yoo haajaa bahe kaana alwaladu ahwalaa jedhan mucaan shalaala taha nama ija shalaalaa akkas tahaa jedhan akkasi aayaanni ji'u maal jedha Nisaa'ukum dhalaan keeysan, harsun lakum jechuun bakka facaa ilmaan keeysaniiti, fa'atuu harsakum bakka facaa ilmaan keeysanii ooyruu teeysan dhaqa, fa'atuu harsakum annaa shi'tum akkuma feetanitti, juluusan oo qiyaaman oo ittija'an amaaman oo duburan idhaa kaana fi sumudin waahid teessuma taatu dhaabbata taatu ciisa taatu duraa boodaan taatu idhaa kaana fi sumadin waahidi yoggu bakka taate wahuwa alqubuli yoggu taate kafeetanii dhaqa. Yahudaan idhaa ata rajulu almar'ata fi min duburihaa fi qubulihaa kaana alwaladu ahwalaa jeeba ni kijibanii jechuuba. Nisaa'ukum dhalaan keeysan ooyruu facaa ilmaan keeysaniiti ooyruu facaa ilmaan keeysanii dhaqa akkuma feetanii dhaqa. Duraa boodaan dhaqa, teessumaa dhaabbata dhaqa, yoggu bakka takkatta qubulitti yoggu taate jechu. Waqaddimuu akkas ilaal kunno. Waqaddimuu li'anfusikum dantaa teessaniif durfadha, sadaqaa durfadha. Waqaddimuu durfadha, li'anfusikum dantaa teessaniif dalagaa gaarii dursa. Oggu jaarti dhaquu feetan, bismillaahi allaahumma jannibna wa jannibi shayxaana maa razaqtanaa ja'a. Waqaddimuu li'anfusikum dantuma teessanii jecha dursa, dalagaa gaarii dursa. Eequuluu ja'a, bismillah ja'a, Allah du'aa'ii godhadha, shayxaana nurraa fageessi, nutii shayxaana irraa nu fageessi ja'a jechuudha. Akkasii bar. Wattaqullaha baaba deebi'a rabbiinii bar aboo hoggayyoo rabbuma sodaadha. Humayyuu keessattuu rabbuma qaxab qaxab ja'a. Waalamuu beekaa annakum mulaaquuhu isin rabbi qunnamoodhaa beekaa. Namni ka du'etti nafuu rabbiin waluma dhufuu jiraatan. Wabashiril mu'miniina mu'mintoota gammachiisi jannatan gammachiisi. Hashaa lillah. Haaya. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. Jabaadhu boo jechuun. Walaa tajcalullaaha rabbiin kakatuu kanan godhatina. Curdatan hijaara dhoorkituu taaten godhatina. Li'aymaanikum gaarii dalagaa gaarii keeysanirraahi. Walaa tajcalullaaha rabbiin kakatuun godhatina. Curdatan hijaaran godhatina. Li'aymaanikum dalagan li'aymaanikum walaa tajcalullaaha rabbiin kakatuu kanan godhatina. Curdatan hijaaran godhatina. Li'aymaanikum jechuun gaarii dalagaa keessanirra. Akka ja'an aboo anniin kakadhe dubbii namaa seenee nama walitti nararsu. Aboo anniin kakadhe sadaqaa akkaan hin baafne jeeti waa takka sadaqaa hin baasu. Aboo anniin kakadhe kaniin gaa'ee namaan tolle sadaqaa hin baafnetti takkaa'uu dubbii namaan seennetti jechuudha. Rabbiin kakatuu kana hijaara gaarii dalagaa dalaguu irraa nama dhorkuun godhatina. Rabbiin hin kakadhe dubbii namaan seenu. Rabbiin hin kakadhe sadaqaan baasu. An tabarruu kanaaf badalaa bar. Aymaana sanirraa badalaa bar. An tabarruu toltuu dalaguurraa hijaara dhorkituu taate hin godhatina. Watattaquu rabbi sodaatuurraa hijaara dhorkituu taate hin godhatina. Watuslihuu bayna annaas idduu namaa dadeessuurraa hijaara dhorkituu taate hin godhatina. Wallaahu samii'un aliim. Dhagayaadhaa beekaadha. Ayyee bisamihi wa basarihi. Akkas ja'an kunno. Walaa tajaalullaaha rabbiin kakatuu kanan godhatina. Urdatan hijaara dhorkituu taaten godhatina. Gaarii dalagaa keeysaniirraa jettanii. An tabarruun aymaana kanarraa badala. An tabarruu toltuu dalaguurraa hijaara dhorkituu taaten godhatina. Rabbi sodaatuurraa hijaara dhorkituu taaten godhatina. Idduu namaa dadeessuurraa hijaara dhorkituu taaten godhatina. Rabbiin dhagayaadha beeka'aahi. Duuba hoo. لا يؤاخذكم.